Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Daawwattoota keenya kabajamoo, guyyaa irraan tanaa keessummaa ajaa'ibaa tokko dhaamsa waa'ee Ramadaanaatirraa isaan gaafachuudhaaf abbaa keenya kana yaamnee dhufne. Mee dhaamsa kana gaa isin hundi keessan nu waliin turtii gaarii isiniin jenna. Hayyee, dura jalqaba irratti baga nagayaan nuuf dhuftan, keessummaa keenya, baga nagayaan yaamicha keenya kabajjee nuuf dhuftan isiniin jenna. Maali bootun? Maali? Maal onni qabdu tun? Sagalee waraabdi, waan sagalee waraabdi. Sagalee waraabdi. Haa. Bishaan hoo waraabdu? Hin waraabdu bishaan? Yaaboo, bishaan eeruu tana jiru barga. Eeruu tana irraa dhaabbatee waan obaasu hin dhabnee. Meena kan yaabootti waraabbadha. Mee fidi. Isii sagaluma waraabdi. Eh? Sagaluma waraabdi. Sagaluma qofa waraabdi. Sagaluma qofa waraabdi. Yaaboo, silaa bishaan waraabdee laa urma tanaan tireeta. Ah. Isinis baga nagayaan nuuf dhuftan isiniin jenna. Baga. Essee kaaduma baga dhufne. Haajaatiyyaan barbaada dhufe. Waa siifilleen dhufne. Duraan dursinee maqaa keessan irraa eegallaa, maqaan keessan eenyu laata? Maqaan kiyya laal Abbaa Bultuun Ammayyaree Samiilaal Dachilaal jedhaniin. Hayyee, Abbaa Bultuun, mee Ramadaanni eega seeni maaltu isin dhageeffame isin? Ramadaanni eega seene moo? Ramadaana kana keessa maaltu isin dhageeffame? Ah, Ramadaana kana keessa beelaan dhadhagahame. Ah, toora sa'a 6 kana faala beelti garaa kana keessa. Mee dhisi. Beela malee wanni biraa wanni isinitti dhageeffame maal inni? Beela malee moo? Dheebuu haa. Dheebuu laal toora asrii kana. Wahuma hunda dhuguu fadha. Soommanni kun xiqqoo beela qaba. Sana osoo hin tahin, wanni isin dhageeffame gammachuudhaa fi kana maaltu isin dhageeffame jechuu kiyya? Haa, akkas hin jettu. Akkas jiika dubbii adda baasi. Way ijoolleen zamaa dubbii. Laal, gammachuu. Gammachuu kam seeta? Sheexaanni nurraa ari'ame ji. Hulaan jannataa nuu banamte. Hulaan azaabaa nu cufamte. Alhamdulillahi malee doo mucaa gaaffii akkam na gaafattaati. Hayyee gaa, Abbaa Bultuun, mee Ramadaana haalli itti dabarsu jirtan maal fakkaata ree, mee haalli maal tanaa? Amma moo? Amma duba guyyaa quraana qara'aa, halkan taraawii dhaabbachaa. Amma kun walaal soomanni eega seene duruuniin afur buuse. Afur buuse quraana. Insha Allahu ta'ala kaafe kana keessatti 20niin buusa. Insha Allah hojii. Inshaallah. Maal Inshaallah. garaa jabaatte. Inshaallah. Mee haala shabaaba ammaan tanaa kana mee akkamiin ilaalta, mee haala isaan irra jiran kana? Narraa dhiisan ijoollee tan. Inumaan kanaan laal. Kana waan hin deemuuf beeyta. Waan hin deemuuf beeyta. Waan akkasiisan ilaal. Shabaaba ammaan tanaa nama nagayaa fakkaatan oguu ilaalte. Oguu si dhiyaatan immoo garii isaanii keessi quduraa rabbii. Gubbaan laaltu nama rabbii, itti dhiyaattu nama zambiiti ilaal isaan kun. Mee isin akkamiin ilaaltan mee isaan kana? Isaan kana moo laal ijoollee tanaan innaa waa laal aara isaanii akkatti itti dhaabbadhee sa'a takka guutuu ilaala dubbii isaanii tana akkanumatti ilaala jetti baasee yoo naan taane morraan gara galaa'u bakkuma biraatiin ilaala. Laal ijoollee tana garaa kana gubdii bara tokko faan suma kana fakkaata, lubbuun itti gadhiisi naan jechuu jirti. Anaa miti lakki. Suma kana fakkaata. Anaa miti lakki. Ijoolleen amma jirtu tun hundi mufside, hundi jalloodha moo akkami? Jalloo haa jettee baratu ni beeyta, afaan kun akka dubbataa bara. Ijoollee shayxaana moo halkan wooma rabbii tana dhiisanii ituma huma biraa ni salaan jaanii manaa ba'an, shamarran taatu dargaggeessa taatu. Ammoo wooma isaan naanneessan harkan baatiriin deemaa miriyaan osmaan dukkana tana keessa ciibsu balaa hunda harkaatiin deema. Dhuguma saniin imaami maaliif hin dho'isaan, maaliif hin dho'isu, hin dho'isu duba rabbii haga ceelchu. Tokko mucuma kiyya faa dhaaba sallaan aanuma galuu fi mudhii tana keessa hidha gaaseete ittumaan ciraa oola uummata kan dhago rabbi duudaa godhee bar shabaaba zamana kana guyyaa rabbii kana rafaa oolan, azaana dhagaan subii quban qaban. Akkas jechuun haalli ijoollee zamana kanaa. Shayxaanni ilmaan dhiifate san shabaabuma keenya hojii jira shayxaanni. Ilmaa yoo itti qaraate bar harkuttuu cinattuu ni gartee itti qaraate shayxaanni dirree bee hojii deemaa bar isaanii wajjin. Bismillah. Sanabni maal amantii xarfa xarfa deemaan jaa bar. Yaa ayyuha allazina amanu udkhuluu fi silmi kaaffa jaami quraanni rabbi. Maali duba yoo ilmiitiin nuti bar itti qaqqaraanee bar qaqqabnee gurraan itti qaqqaraanee ijoolleen takka nu dhageessu. Amma ijoollee waan akka dalagaa badduu deddeebitan ati jitee si gartee jirti. Ee, arkeetiin jira. Agartee jirta amma. Agareetiin jira. Dhugaa rabbii gartee. Agaree. Mee dhugaa rabbii ati garteemi? Arkeetiin jira naa. Agarteem ijoollee sana? Sirri maaliif jettan, arkeetiin jira. Agarteemi ati sila? Ah. Waan ijeefin qabaa baruu isii mutee. Arkee. Agartee? Ee. Anis arke. Dhugaan siin jaanis arkeetiin jira. Tabee. Dhaamsi isin dhaamtaniif ni jira laata? Ijoollee tanaaf maaliif hin jiru? Maaliif hin jiru? Yeroo teessan hin gubinaadhaa. Yeroo teessan maalaayaan irratti hin gubinaa yeroon tun ni deemti. Dubaan gaafa shabaabummaa san. Duba rabbiin ghafuurur rahiim. Ghafuurur rahiim namaaf araarama. Abdiin buratina laa taqnatu min rahmatillaahi jira. Toobadhaa toobaa deebi'aa obboleeyyan muslimaa. Yaa shabaaba muslimaa shamarran muslimaa. Karaa rabbii irra dabarsaa ramadaana kana. Wanni hin dhaamu irra deddeebi'ee yeroo teessan hin gubinaadha. Amma mucaa tokko jira ganda keenya laal. Akkuma laga gabbuutetti maan isaanii afaan jira yoo laga san deeyite galaana tokko fixee haaba ganda san nuraa dhiisi galaanni mi'a. Laal mucaa tokko jira yeroo isaa osoo gubu yeroo isaa tana gubu hoomantaan yeroo gubu hoomantaan gaafa kaan yeroo gubatte isaa baalu gubattee akkasii yeroon isaa huccuu qabatte huccuunis gubatte mana qabate manninis gubate sababa yeroon gubachuutiin gandi guutuun gubate an garaan na gubate duuba. Garaa hundi na gubatee bishaan dhugee akkasii darraa dhaabe. Dhaamsi keessan yeroon gubinaa jechuudha. Maali silaa wanni na lafa wanni na dura teessuuf maali? Hayyee egaa abbaa bultum egaa akkana tahee shabaabni egaa irra guddaan isin agartan shabaaba jallaadha. Dhibbarraa dhibbatti shabaabni hundi akkana jechuun ni danda'ama laata? Laa akkas hin jennu. Laakiin immoo shabaaba bade kanarra mul'atu yoo karaarra baate isaanuma jira. Shabaabni muslimaa ni jira. Hadiin babal'isuuf gad dhaabbatee jira. Amma jamaata kan beekalan jamaa liqaan jedhamtu takka ijoollee haafizul qur'aan diinuma kana naanneessiti ijoollee san diinuma kana babal'isuudha karoorisi. Ijoolleen ati maanta agartee karaa rabbii jecha dhaabbatan dalagaa khayrii dalagan jette kun karaa akkamiitiin da'waa uummataan gahan? Ijoolleen tullaal bifa zamana kanaatiin gaggeessan da'waa godhan viidiyoodhaan si garsiisan nashiidaa godhan qalbii tana si laaffisan hiigaa. Baraan ijoollee akkasii hin garree dhugumaan si maame ammallee na garree ijoollee san laakiin ammoo hunda isaanii harkeetiin jira laal ammoo laal tokkoffaa maal jaaniin intarneetii jaanii immoo maal jaan tokko laal facee buukee tokkoo fi paajee hunda qaban. Peejii jechuun keessanii? Uuma akkasii takka warsappee faa jaanii laal. Warsaappee jechuudha. Uuma akkasii takka. Ati waa hedduudhaan gartee ilaala amantii tana. Ijoollee ammaan tana ariqaan da'waa giruuppii ittisaniif isaan saniif dhaamsi dhaamtu ni jira. Mee dhaamsaan qabdu jiraate. Dhaamsaan hin qabu laal jajjabaadhaadha. Fuuldura malee duuba laalinaa. Rabbiin isinirraa haqee waloojii teessaniin jaan. Ijoollee taan ammoo bar ijoollee taan dhuguu yaadadhe laal. Bar tokkoffaa suma fakkaataa. Harki koo akka dhawee dhawee naan jaa. Suma kan sheexaanchi tokkoffaa. Bismillah rabbi sin godhini. Aamiin Allahumma aamiin. Ummatichaaf maal dhaamta? Waa'ee jamaa kana ijoollee tanaa wajjin qabsiiftee ummatichaaf ummataaf maal dhaamta? Ijoollee haali dhaan tana hordofaa ijoollee tana. Mee ummata kan baanta isaati? Ummata hawaasa musliimaa kan aalama gubbaa jiru hundaaf jechuudha. Wanni nan dhaamu baras jiraniin see eegeen jirre akka tuun ijoollee tana hordofaadha. Ijoollee tana hamileedhaan bira dhaabbadhaa rakkoo isaanii fura waan isaan qabne kannaafi waan qabanii sirra dabalaaf. Amma ijoollee sana osoo hin arge mo'an barsi hin dha'u sodaatin barbaadu ijoollee nagaatti haasa'u jira. Ijoollee sana osoo arge addarraan dhugadha amma ijoollee sana addarra niin eebbisa duuba rabbi eebbisa yaada bakka isaan jedhetti haa geessu. Laakiin ijoollee ta'an laakiin dhiisi. Inshaallah hawaasni egaa akkuma ati jette kanatti du'aa'ii ijoollee tanaaf godhuudhaan ijoollee tana gartee hamilee isaanii eeguudhaan isaanii waliin haa jiraatu jenna inshaallah. Akkasitti egaa dhumarratti amma gamaa qophii keenya gama xumuraatti dhiyaannee jirra. Kanaafuu isinis galatoomaa isiniin jenna galanni keessan dacha dachaan isiniif haa deebi'u. Maal baantanii? Maal wanni tun? Kaameraadha kaameraadha. Kaameraan maali? Waan footootti namaa kaasaniini alamarra gad lakkisan. Maa kaasa boo? Boo maa kaasa? Alitqaani isitu itti fayyadamu. Alitqaani ijoollee sanaa qaba? Isaanii qabee. Duuba dhaabbatanii eeggatan eessa kutan? Biranni deebi'an abshir akkasiiti. Inshaallah gaa isinis gaa hedduu galatoomaa fuuldura wal agarra gaa rabbi jekkam. Wal agarra rabbi waliin nu haa fiduu boo amma ni jarjaraa keetiin wata deemaati. Inshaallah ayyee gaa isinis gaa nagaan nuuf tura yeroo biraa wal garraa. Inshaallah taala wal baraati.